kabajamoo Bomasfin Xaasoo durataa Airline Itoophiyaa jiraattota magaalaa Nageellee hundumti keessanuu baga ija nagaan baga injifannoo guddaatiin baga haala kanaan wal arguudhaan ga'ee jechuun barbaada baga gammaddan. Boorani yooya, Gujii yooya, Baalee yooya, Oromoon yooya, garaagarummaan hin jirtu jechuudha. Nageellee biyya ulfaataa, biyya kabajamaa, biyya aadaaf seenaa ummata guddaa hangafummaadhaan tursiisuu danda'e. Ummanni kun ummata eenyummaa keenya, aadaa keenya, afaan keenya gadadoo guddaa keessa, rakkoo guddaa keessa, dhiibamuu guddaa keessa ciniinnatee qabatee ummata tursiisee har'a tokkummaa Oromoof ummata hojjechaa jirudha. Bakki kun lafa ardaa jilaati. Kun Oromoof hiikkaa guddaa qaba. Bakka baay'eetti aadaan kun, seenaan kun adeemsa keessa dagatamaa dhufee ture. Seenaan kun akka hin banne ciniinnatee qabatee ka turse ummata kana. Lafti kun lafa baalliin itti gaggeeffamudha. Bakka baay'eetti godinaalee Oromiyaa keessatti kun dagatameera. Aadaa kana hin gadhiisu jedhee waggoottan 100 lakkaa'aman keessatti rakkoof gadadoo baay'ee keessatti beelaaf dheebuu baay'ee keessatti ummata turse kanaaf dirree xiyyaaraa hojjechuun warra carroomee hojjaa kana hojjechuu danda'eef eebba guddaadha. Ummata kanaaf garuu waan xiqqaadha. Ummanni kun kanaa ol waan baay'eetu isaa mala. Maaliif ho'ettan bara dheeraa hanga qabsaa'e, hanga dhiibame, hanga rakkate, hanga beela'e, hanga biyyattii kana eeguu danda'e, akka Oromoof Oromummaa eeguu danda'etti bu'aa argatee hin beeku. Booran bishaan dheebochaa, Booran bu'uura misoomaa rakkachaa, waggaa 10, waggaa 50, waggaa 100 miti, waggaa 100 lakkaa'amu ummata jiraatedha. Ummata kanaaf har'a haala kana gammachuu keessan arguu danda'uu keenyaaf kabaja guddaa, gammachuu guddaa nu dhagahame isiniif ibsuu barbaada. Ummata hangafa ta'e, ummata kabajamaa kanaaf dirreen xiyyaaraa bu'uurri misoomaa maaliif barbaachisaa ho'ettan bu'uura misoomaa dhabuurraa akka ka'e. Baaleef Booran, Gujiif Booran, Tuulamni uummanni Oromoo akka Ormaatti aadaa ofii dagate, eenyummaa ofii dagate, afaan illee wal dhaga'uu rakkate, bittinnaa'ee akka faca'u kan godhe bu'uura misoomaati. Amma gaafa bu'uurri misoomaa kun babal'achaa deemu, Nageelleen asii ka'ee sa'a tokko keessatti Naqamtee deemuu danda'a. Sa'a tokko keessatti Jimmaan deemuu danda'a. Sa'a tokko keessatti Bishooftuu deemuu danda'a. Kana keessatti wal dhufeenyi keenya cimaa gaafa deemu daldala misooma duwwaa osoo hin taane aadaaf eenyummaan keenya inni dagatame sun deebi'ee ijoolleen keenya barattee eeggattee dhalootaaf akka tursiisu waan godhuuf waan isin ummata keenyaaf ummata Oromoof gootan baay'eedha. Rakkoo isin keessa dabartan illee baay'eedha. Rakkoo keessan kan adda baasnee jirra. Tokko bu'uura misoomaa, 2 bishaan. Ummanni Booranaa waggaa tokko, waggaa 2 booddee rakkoo bishaanii ka dubbatu osoo hin taane ummata Booranaa asii ba'ee biyya ollaa jiru iyyaafatee kan bishaan obaasu akka ta'u abdii guddaa, amantaa guddaa qaba. Bishaan Booranaa fidaa jirru kun Moyaalee ittiin dhaabbatu, asitti hin dhaabbatu hin ce'a. Ummata qabna waan ta'eef hin ce'a achi. Ummata asii duwwaa osoo hin taane ummata achi obaasuuf garaa bal'ina, yaada bal'ina, mul'ata bal'ina guddaatiin hojjechaa akka jirru ummanni keenya akka hubatu barbaada. Nageellee dachii akkas bareedaa qabu qotee bulee nyaatee
bulchee dagaagsee guddisuu ka danda'u lafa hammatee bishaan dhaburraa ka ka'e ofii rakkatee saawwan isaa dheebotanii waggaa 2-3 dura gara Booranaa dhufnu gaaffiin guddaa ka ture bishaan dheebotee ummanni keenya saawwan isaanii dhumaa jiru loon dhumaa jiru kan jedhu ture kun jijjiiramee dachii akkasii har'a arguu danda'uun keenya eebba keessan irraa ka'aa jechuudha gadaan quufaaf gabbina gadaan quufaaf gabbina ka jedhu sun jecha ta'ee nafu dhugumatti hiikamee quufnee gabbannee laftillee gabbatee saawwan quufanii ka bulan akka ta'uuf mootummaan keenya maqaatti baastan maqaatti tolchitan sun Boorana jijjiiruuf halkanii guyyaa hojjetee waadaa isaa guutummaatti akka raawwatu amantaa guutuu qabu isin ibsuu barbaadu. Baay'ee gammadee jira. Kana arguu kiyyaatti kana caalaatti immoo boristaan qonni babal'atee misoomni babal'atee indastiriin babal'atee Booranni quufee kan aadaa ofi tursiisu duwwaa osoo hin taane kan quufee nama nyaachisu hanga ta'utti waliin dhaabbachuu akka qabnu tokkummaa kaleessa eegdan sana babal'isuu eeguu akka qabdan diinni Boorana Gujii jechuu barbaada isin immoo Oromoo jechuu akka dandeessan dhaamsa koo dabarsuu barbaada. Tokkummaa ummata keenya eeguun maqaa garaa garaatti ba'ee bakka 20tti qoodamaa jiru kana dhaabuun hundaa ol kan eegamu ummata kanarraayi. Ummata kana aadaa kana ka tursiise eenyummaa keenya ka tursiise amma immoo haala diinaa hubatee maqaa qabna gosa qabna godina qabna inni hin dagatamu gujummaan hin dagatamu Booran hin dagatamu Baalee hin dagatamu garuu abbaa qaba abbaan Oromoodha. Kun akka hin dagatamneef amaanaa jechaa ummata Booranaa ummata Gujii ummata Baalee ummata Arsii ummata eenyummaan keenya qacceen keenya itti hiikamu kun sadarkaa kanatti gammadee tokkummaadhaan dhaabbachuu danda'uusaaf gammachuu guddaan dhaga'ama baga gammaddan itti fufaa jechuu barbaada. Gama waa'ee dirree xiyyaaraatti deebi'u garuu uummanni keenya guutummaan akka hubachuu danda'uuf akka Itoophiyaatti dirree xiyyaaraa bakka 3tti qoodamu qabna. Ka jalqabaa international airport ka jedhamu xiyyaara guguddaa buusuu ka danda'u biyya keessaa gara biyya alaatti kallattiidhaan adeemuu kan dandeessisu kan akka dirree xiyyaaraa Boolee Finfinneetti argamu dirree xiyyaaraa Maqalee dirree xiyyaaraa Bahar Daar kan fakkaatan international airport sadarkaa jedhamu kan gahanidha. Isa asitti kan akka Jimmaa kan akka Naqamtee kan akka Direedawaa sadarkaa lammaffaatti ilaalaman baay'eetu jiru. Sadarkaa sadaffaatti immoo aspaaltii kan hin qabaan dirree xiyyaaraa xixiqqaa qubachiisuu kan danda'an 10-15 kan ta'an ni jiraatu biyya keessatti. Akka Nagellee kanaatti local airport ka jedhaman ka Boolee dabalatee gara 30 hin ga'u. Kan eessa jiru akkamitti ummata biyya kaabaa lixa bahaa kibba qunnamsiisaa jirra kan jedhu akka hubattaniif gara kaaba Itoophiyaa waliigala kaaba Itoophiyaa dirree xiyyaaraa 10 qabna. Kombolchaa, Laalibalaa, Maqalee, Aksum, Shiree, Humaraa, Matammaa, Gondar, Bahar Daar amma immoo ji'a tokko booddee kan eebbifamu Dabra Maarqos walitti dirree xiyyaaraa 10 qabna. Uummanni kaabaa waliin qunnamuudhaafis uummata kaabaa waliin qunnamuudhaafis dirree xiyyaaraa sadarkaa kanatti babal'atee qabaa jechuudha. Gara bahaatti gaafa deemu Samaraa, Direedawaa, Jijjiga, Qabri Daar, Godee 5 qabna. Dirree xiyyaaraa 5 qabna.
kana keessa kamtu international ta eessatti dabalamuu qaba qorachaa jirra jechuudha. Gara lixaatti gaafa deemnu Naqamtee, Dambidolloo, Asoosaa, Gaambeellaa, Mattuu, Jimmaa, Miizaaniif Mattuun ji'a tokko booddee eebbifamu waliin 7 qaba. Gara kibbaatti gaafa dhufnu Hawaasaa, Arbaa Minch, Jinkaa, Roobee, Yaabelloo, Nagellee waliin gara 6 qabna. Kan Finfinnee Bishooftuu jiru sonda waliin jechuudha. Kana ibsuun maaliif barbaachisa? Dirree xiyyaaraa akka biyyaatti kaabaa, bahaa, lixa, kibba osoo addaan hin baasiin bakka hunda guutuuf tattaaffii jiru agarsiisa. Ammas bakka hanqinni jirutti, bakka gahaa hin taanetti guutaa adeemuun hojii keenya kan ta'u ta'ee akka biyyaatti gara dirree xiyyaaraa 30 ga'u xiyyaara guddaa akkasii qubachiisuu danda'u hanga ammaa kan ijaarame ta'ee kana booddee ittuu babal'isaa akka deemu isinii ibsuu barbaada. Baga gammaddan, baga guyyaa kanaan geessan, uummata keessan iyyaafachuu, deemtanii dubbisuu, kan dhufellee hammattanii simachuudha. Baga itti isin ga'e jechuu barbaada. Baga gammaddan. ቦረና ታላቅ ህዝብ ነው። የኦሮሞን ማንነት ባህል ያቆየ ህዝብ ነው። ከጉጂ ከባሌ በከባቢ ካሉ ከኦሮሞዎችና ከሌሎች ህዝቦች ጋር በትብብር የኖረ ህዝብ ነው። ከአዲስ አበባ ራቅ ያለ ከባቢ ነው። ይህ የአየር መንገድ ኤርፖርት በዚህ ስፍራ መስራቱ በጣም ጥሩ ስራ ነው። በኢትዮጵያ ደረጃ ከሞላ ጎደል በሶስት የሚከፈሉ ኤርፖርቶች አሉን። በአንደኛ ደረጃ በኢንተርናሽናል ደረጃ የሚታዩ ኤርፖርቶች አዲስ አበባ፣ መቀሌ፣ ባህር ዳር አሉን። በሁለተኛ ደረጃ ልክ በዚህ ደረጃ የሚታዩ ኤርፖርቶች ደግሞ በሰሜን 10 አሉን። ቀደም የጠቀስኳቸው ቦታዎች ኮምቦልቻ፣ ላሊበላ፣ መቀሌ፣ አክሱም፣ ሽሬ፣ ሁመራ፣ መተማ፣ ጎንደር፣ ባህር ዳር አሁን ከሚሰራው ከደብረ ማርቆስ ጋር 10 ኤርፖርቶች በሰሜን ኢትዮጵያ ተገንብተዋል። ከነዚህ ውስጥ ሁለቱ ኢንተርናሽናል ኤርፖርት ደረጃ የሚታዩ ናቸው። በምስራቅ ሰመራ፣ ጅጅጋ፣ ቀብሪ ዳሃር፣ ጎዴ፣ ድሬዳዋ 5 አሉ። በምስራቅ የት ቀረ ምን ብናሟላ የምስራቁን ህዝባችንን ከምዕራቡ ከሰሜን እናገናኛለን የሚል ስራ የኢትዮጵያ አየር መንገድ ጥናት ይሆናል ማለት ነው። በምዕራብ አሁን ከተሰሩት ጋር ሚዛን፣ ጅማ፣ መቱ፣ ጋምቤላ፣ ደምቢዶሎ፣ ነቀምት፣ አሶሳ 7 አለ ምዕራብ ኢትዮጵያ። በደቡብ ኢትዮጵያ ሐዋሳ፣ አርባ ምንጭ፣ ጂንካ፣ ያቤሎ፣ ነጌሌን ጨምሮ 6 አሉ። አሁን የሚያሳየው በኢትዮጵያ ደረጃ በመካከል ያሉት ኤርቤዙን ጨምሮ የቦሌን ጨምሮ ወደ 30 የሚጠጉ ኤርፖርቶች ያሉን ሲሆን የጎደሉን የት ናቸው የሚለውን ደግሞ እያየን መሙላት ያስፈልጋል። በደቡብ ኢትዮጵያ ጥቂት ቦታዎች የግድ የሚያስፈልጉበት መለየት ያስፈልጋል። በምስራቅ ኢትዮጵያ እንዲሁ መለየት ያስፈልጋል። ይህንን ባላንስ አድርጎ ኢትዮጵያ ሁሉን ያቀፈች ለሁሉ በሁሉ እኩል የምታገለግል እንድትሆን ይሁነኝ ብለን አስበን መስራት ይኖርብናል። ኢትዮጵያ ውስጥ ሁሉም ነገር እኩል ለዜጎች መድረስ እንዲችል ደግሞ ገበያን ታሳቢ ያደረገ እንዲሆን አስበን ካልሰራን በቀር እንደ ሀገር ጸንተን ለመቆየት እንቸገራለን እና ፌርነስ ኤኩዊቲን ለማረጋገጥ የጎደሉ ነገሮች እያዩ መሄድ ያስፈልጋል። ለተሰራው በጣም እናመሰግናለን። ኢትዮጵያ አየር መንገድ ትልቅ ስራ ሰርቷል።
ገና ብዙ ይጠበቅባቸዋል። የጀመራችሁት የቢሾፍቱ ኢንተርናሽናል ኤርፖርት መልክ ሲይዝ ግን የጎደሉ ቦታዎች እየለዩ ከመንግስት ጋር እየተመካከሩ መሙላት ያስፈልጋል የሚለውን መልእክት ያስተላለፉትና አቶ መስፍን የቦረና ህዝብ የጉጂ ህዝብ ይቅርታ እንዳይነፍገን ብንዘገይም እየደረስን ነው። ልማት ይመጣል። እናንተ የሰላም አባት ናችሁ። ሰላም ይቀጥላል። ተባብረን ኢትዮጵያን እናጽና እናልማ ማለት እወዳለሁ። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ።